Raasi dhakaa sanaa kan dhakaa sanaa kan daawwittiin basheessee karaa qabbaneessa. Fidi dhakaa san. Intal bani xaaqaa maal fedhaa maal? Boo bani gaa bani gisee sinnan wallahi xaaqaa kana hin cabsinaan. Bani xaaqaa kana hin cabsin. Xaaqaa bani. Kormanadha. Kormanadha. Laala roosota kiyya gudii baar laala gudii baar laala. Laala mee. Sii fitnaa keeti. Haala keessa kiyyoo warra addaa warra zimbee harka bani boo wala xaaqaa kana ni cabsaa bani bani xaaqaa kana ni cufta isa bani bani namticha nakkoo faltuu sana wasaktitti Bani haati. Waan kana barbaade. nurraa bani ola kabajaa nurraa bani ola yaa karaarra jira wallahi uu jee gurra qabadde ni jinaan kun namtichi baala jira dhalaa fudhatee deemuu jira jee ni jin ni jin tu tu us us tiyyaa wasaktitti us illo intala harka sin murin namtichi maraatee jira amma nun bantu hin bantu haay deemu deemta wallahi gurra qabadde ni jinan ha Kaddaa biskee deemaa. Kana qolla. Ni cufeemi walaa ni cufeemi ni cufeera laa ni cufaa bar Olaa bani waan hin fedhe bani boo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan hordoftoota keenya fayyaa keessanii nageenya keessan baraadhaa jirra jirtu. Baga walitti deebine yeroo dheeraadhaaf gaa isin irraa bateetiin ture. Maaliif akka amma teessanii hin danda'u haaluma jireenyaati haala jiruuf jireenyaati. Akkam nagaan isin fayyaa keessanii baga naaf jiraattan tanii Oromoo ta'u baale. Har'a gaa wanni inni qabadhee har'aan tanaas bahe waan inni kun eessarraatti dhalate eessarraatti dhufe jechuudhaan isin eegoo duraa dhufe waan kana gaa keessallee xiqqoo beekuu baadhu. Rakkee fi hangaan irraa beeku irraa isinii qoodu dhufe. Wanini waan kanarraa beeku osoo hin dubbanne dura mee viidiyoo ilaalaa. Eessarraa wanni kun kaate? Piraankiidhaan eegaltee piraankiin tuni san keessatti innillee akka nama dheessu ta'u isiilleen gaa yaaddeetiin waan dila kanaan boodaan dhufaa yaaddeetiin osoo hin ta'in akka tasaatti isin isuma kana piraankii goonee inni jiraa meeqa taphaa yeroodha jechuudha. Tapha san keessatti inni dhugaa godhee fi wanni kun eessarraa akka kaate dubbiin tun jalqabe eessarraa akka dhalatte warroottan laaltanii jirtanis ga'ee irraa fattan hin beekne asumarraa akka daawwattan ta'a osoo afaan kiyyaa hin himne mee ilaalaa. Maal jedhe? Hoo mayya. Maal Hai na bira. Ay, Maal? goota isa qobalti. Hai na bira. Ay, Fatiha. goota isa qobalti. Hey. Fatiha. Hayya lalle arrabni malaan biraa gute. Hai intu achi achi deem hai bira. Kun biri jai magani. Hai. Qobalti. Raasidaak. Hai. Bitai magani. Qobalti. Fatiha. Raasidaak. Hey. Bitai magani. Fatiha. Oshaa jinni isaa godhu qosol deem. Fatiha. Maali? Hai. Oshaa jinni isaa godhu Oshaa qobalti. jaaba qabdiisin. Maali? Oo namitti maraattu asii ofirra. Jaaba qabdiisin. Maraatu miti fayyaa qabdi maali? Oo namitti maraattu asii Majnuna tuni. Maali? Fayyaa qabdi maali? Ana yubbee ana bakka maal tani? Isin jaaladhaa maal? Inni muraasii utadamne taanaan maal si jedha? Keessumaa si jedhe. Boo akkana jira miti. Keessumaa si jedhe. Wattom waan siin jechu jiru baala dhugaa wattom hin adiyaan maqaa maal? Wattom. Taanaan ta'in booda ramni siin jaaladheeteeti. Maal si godhe sabaar? Maal si goote? Akka nama tokko Maal si godhe sabaar? Maal si goote? Maaliif bahar kana hin beekne gaa waan jaalatti tun fala goytaatii gubbarraayi inni kun abbaa ilmaaniiti bultiidha qaba. Nadhoon tun maaliif yeroo isaa garte maaliif akkana jala deemtii maaliif akkana jaalalti jaalalti gaa san jennee gaafachuudhaaf hin dandeenyu. Akkas jechuus hin dandeenyu jaalalti gubbarraayi. Waan kana garuu sababni dubbii amma deemu jirtuu kanaa sababa dubbii tanaati. Guyyaan eegalaa guyyaa kana araba taatee dhuftee achi booda gaa Oromoo taatee bahar gaa dhalaan ijumaan wal agarraan ifiif bira deemti. Amma gaa wanni silaa akka taphatti gaafas dabarsan san amma dhugaa taatee akkam akka godhaa jirtu arguu jirra. Osoo fatiyaadhaan harka dha'uun ta'in baga akkana taate jechuu osoo hin ta'in nillee nullee hin rifachiisu annan rifachiisu kana jetti maaliif yoo jettan eegalli dubbii kanaa akka amma isin agartan kana. Hantuunni alaa dhufee akka manaa baafataa jettiin Oromoon sana hundaa hojiitiif godhee amma gaa jaartooleen lamaan isaa isa jala karaa irratti shaara irratti jala fiigaa jiranii kunillee nama gaddisiisa jechuudha. Waan nama gaddisiisu akkanatti shaara irratti dubbiin bahuun bahar gaafanallee irraan dalagu. Bahar maal akka ta'e isin garsiisaa maal akkaan ta'e isin garsiisaa jechaa ni jira. Irraan dalagu kanallee inni. Fatiyaa teenya garuu obsi. Amma dura obsite nadhoo gaa meeqaa meeqa fidaa ture amma dura ni beekta. Abalu inni maqaa inni as biitti heera. Heeraa fi seeraa biittinis. Yoon dho'ises gaa waan silaa dirree jiru waan dirree jiru kun amma duras nadhoo meeqa gubbaa fidaa ture ni beekna. Jaalaluma rabbiin gubbarraa kanneef isa. Bahar jechuun jaalala isaa rabbumaa gubbarraa kanneef nadhoon akkana jala yaa'u kan. Osoo inni abbaa ilmaaniiti jiru osoo inni bultii qabu habee kan. Kabiraalleen guutuudha gaa shabaabni guutuudha. Wanni kun waan hangam takka hangana gubdeen anis harkee keessa waan hin dabreef. Ilaa ammatti dubbiin tuni fuula keessan duraa baduun dubbii san keessaa dubbii saniitu walii kennu oofu jira walii kennu daddarbu jira. Sanumaaf hin jira kanarraa kanaaf isin irraa turuu danda'e malee silaa halkanii guyyaa wal duraan dhabamnu namoota hedduudhaa gaggaafiidhaan maal taatee duniyaanis akkam taatee jee keessaan gaafii dhiyeessaa jiranii alhamdulillah isiilleen eeganaa fayyitee yaa'illee xiqqisoo rabbiin namarraa irraa mure yaa'iin dilli isiin gootu sun gaa yaa'ii osoo isiin qabaatteen ta'in wooma godhame isa inni beektanii rakkoo hinan keessa kute rakkoo nadhoo irraa dhufte nadhoo bahanii ala barbaaduu alaamarree godhuu tana gartee dhoo isaa wajjin jiraachuu kanaatu kan hunda fidee bahar gaa dhoo isaadhaan miti manuma satti akkatti dhuftu beemeen barbaadu akkuma nama faatiyaa gaa saahiba godhatutti dhufteeti caloo jettee seentii fi walii baasuun haqni jabaatti hanga fatiyaan ala baatee karaa meeqa seentee gaa akkamatti jirtu kana tattaatutti bahuun ni jabaatti. Innillee hidhamee ture isallee gaa sababni dubbuun kanuma namni silaa yeroo takka adabamee waan takka irraa waan balleessita duuba balleessisan gizee irraa adabamee fuulduratti irraa barachaa deema. Waan kana waan dhiisuu miti eenyu akka ta'een isin garsiisaa jira jechuun jira. Viidiyoo kanallee gartee anillee dalaguudhaaf hamilee qabaadhee osoo hin ta'in Fatiyaa miskiina ta'an na rifachiisa kanaafin kanallee isinii qoodee gaa hanga hojii teenyaan irratti deebinee iftaanee isinii as baanutti yaa'ii tana dhiifnee jenneeti gaa fuula keessan duraa bannee amma walitti deebinee jirraa waan babbareedaadha waa walitti deebinu ta'a dubbii akka kuttee ta'a amma dura deemtu rabbiin nurraa haa qabu gaa du'aa isin bira jiraachaa yaada hanga kanaa isinii qooduu dhufe sababni guddaa waan inni dhufeef dubbiin tun eessarraa eegalteedha kan inni isin garsiisu dhufe namoota ni beektanii gaa agartaniis jettaniis namicha irratti fudhate hin jiru ani eegala dubbii kanaatiin naa gale guyyaa saniin arkee inni itti fi asidduu gaafas gaa araba jee irraa dheessee eegee isin Oromoo taateef eessa jalaa hafa kanumaan nu fidee du'aamu nu godha gaa waa hunda gaa waan keessa jiru gaa dubbachuunis hin tolu fuulduratti waaniin keessa ture maaliifiin akkana badee maal keessaan ture maaltu kan na rakkise kaniin qabadhee isin dhufu ta'a. Dhufaatiin jira isinirraan turu wal bira jirra du'aa wal bira jiraachaa gaa nagee wal bira dhiifne du'aa keessa hin dagatina. Oromoo guutuullee warra biyya namaa keessatti kana rakkachaa wal miidhaa rakkoon dilli deemaa jirtu kun gaalamni keenya irra guddaa ifumaaf rakkaa jira ifumaaf miidhaa jira ifumaaf wal miidhaa jira tanuma du'aa tanuma godha ta biraatii miti. Waluma haa taasisu tokko rabbi nu haa godhu tanuma jabaadhaadha tanaan isin jaa osuma rakkattanii gara rakkoo keessa jirtanii namaafillee du'aa godhuun su'aa waan ta'eef isinitti hin dheeressu nagaan naa tura. Asalaamu alaikum.